Golaati ijoollee kana eebbisani kiiloo gara 1,500 ምናምን ፈሰኒኒ ዋቂው የስንት አመት ደሞዝ ነበር ያልሽው? የ3 አመት ደሞዝ እነዚህ እቃዎች ላይ አርፎበታል። እቃዎቹን ላሳያችሁ። እንደዚህ የምታደርጉ እህቶች በተቻላችሁ አቅም ከድርጊታችሁ ተቆጠቡ። ወይኔ በላቸው ዘጠናምቼ ጋይስ አራዋይ ካርጎራ አሶና akkuma armaan dura dhageessanii kiiloo 1,500 akkasuma damooza waggaa 3 meeshaa biyya Arabaatii bitanii gara biyya erguun miidhaan isaa maalinni faayidaan isaa maalinni kan jedhu walitti himnaa wal gorsinaa keessattuu hojjettuu mana madaamii taatanii kana gochaa gootan ani yeroo baay'ee waa'ee kaargoo miidhaa isaa malee faayidaan sanatti mul'atee hin beeku. waa hundumaaf walitti himnaa ashamaa akkam jirtu kabajamtoonni jaalatamtoonni kaayyoo yuutuubii video kana hiriyoota keessanii share godhaa nama tokko lama fayyaduu danda'a ergaan isiniif dhaamu kuni namni hubannaa malees gochuu danda'a waan ta'eef mana keenyaaf immoo miseensa kan hin taane subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaayi. egaa waa'ee kaargoo maayidha jalqaba qarshiidhuma keessan itti dadhabdanii shinti beetii namaa dhidhanii kushiinaa namaatti duddi sincitee meeshaa bittuu jechuudha. sila kanaafuu isa erga bittaniin booda immoo meeshaan erga baay'ateen booda immoo yaa gara biyyaa erguu barbaaddu kiiloo tokkitti meeqan gara biyyaatti ergina hojjetan birrii 8 diraama 8 jechuudha. diraama 8 tana gara biyya keenyatti kaalkuleet godhaa herreegayi. namicha dhufee sinirraa fuudhu saniif akkatti jechuudha. wantuma dhufee sinirraa fuudhu saniif qofa diraama 225 kaffaltuu. Ingirii ijoolleen kun akkuma sagalee irratti dhageessan kiiloo 1,500 baay'isuu 8 godhaatoo kaalkuleetii isaa ni argattu. kan inni dhufee fudhatee harkatti kennaniif qarshii 225 ni reedduu gara biyyaatti ogguu ergitanii Itoophiyaa geemmoo gumuruudha baafatanii baafachuu jechuudha. taaksii mootummaadhaaf kaffalamu ni jira isas kaffaltanii ogguma baastan taaksii gara biyya dhaloota keessanitti meeshaa kana hunda isiniif geessu isas kaalkuleet godhaatoo bu'aansaa maaliin ni jedha jechuudha. bu'aansaa maaliin dadhabbiin mana Arabaatti dadhabe kana jedha. damooza waggaa 3 meeshaa irratti baasuu jechuun nagaadha moo maalidha? nagummaadhanii itti yaadameeti moo wallaalummaadha moo kan jedhu gaaffii keessa nama galcha. karoora baataniif kaayyoo baataniif hin dagatiina. wanni addunyaa kanarraa bilillee jedhu sinin gowwoomsin mana namaa keessaa shintimeetii namaa dhiquu keessaa kushiina namaa keessaa goggoofuudhaaf kallattii itti baatanii biyya keessanitti hojii uummattanitti hojjettan malee kana sassaabuuf namni eenyumtuu hin baane jechuudha. yeroo ammaa dhugaa yoo dubbanne yoo ta'e ka biyya Itoophiyaa keessa meeshaan orijinaal ikwalitii ta'e biyyuma Dubaay kanaa gala biyyuma Turkiitii gala birrii teessan qofa baattattanii galuun isee galtan zanaa jettanii ciqiin isinis tokko malee asitti meeshaa kana wajjin cannaqamu achi naagamu achi naangahu meeqa wacii na fixa sammuu sin nyaachurra biyya keessanitti birrii teessan baattattanii galtanii waan barbaadan bitachuu dandeessu. tokko immoo hojii ittiin banadhaa birrii kana meeshaa irratti amma baastan birrii kana qabadhaa ta'u akka limmata mana Arabaatti wanta gidiraa mana Arabaatti sinirra ga'een beektu mitire hojii ittiin banadhaa ta'u hojii saniin bu'aasanii jala bitattu meeshaa jechuudha. meeshaan faashiniin haaromaa addoomayyuudha sijjammar jechuudha meeshaan. sila kanaafuu akkas godha. istiimee ijoollee kana laala. idimee isaanii mana namaa fixan bar umurii isaanii kun amma waggaa galan bakka dulloomanii galanii faayida malee ta'u jechuudha. maal godha meeshaan amma soo galan jireenya Itoophiyaa ittiin beekanii biyya Arabaa yaaduu jechuudha. odoo birrii ta'ee galanii irree birrii farkaa qabu jireenya Itoophiyaa akkam jedhanii gaggaafatu. kana meeshaa gurguruun mijatu kolkolleedha waan ta'eef bututtuudha waan ta'eef rakkisaadha. kanaaf itti yaadaa miidhaa qabaa irreegaa yaada gaafadhaa nama oombeenne zim jettanii meeshaa waliin tuulinaa gara biyyaatti isin ergiina borsunuma gaabbii sinitti fidaa eegee fi gaabbiin duuba oolteedha Oromooni. wanta isaan jedhan isaan marraa dhageenya. ijoollee kana eebbisani kiiloo gara 1,500 ምናምን ፈሰኒኒ ዋቂው ሳና እብሱኒ nama dafqaa buluu isaanaa godhuuni nama dafqa isaanii jalaan mirsana sisuni galatoo hundi keessan iyyuu shi sis waaqa sana eebbisuun shi uffadha baay'is yaaldan. አንዳንዴ ነገሮች ከአቅማችሁ በላይ ሲሆን የማይደፈረውን ትደፍራላችሁ።
የዛሬ ደንበኛችን እንግዲህ ይሄ ካርጎ ጭነት ተጭኖ ከወጣላት በኋላ ከዚህ በኋላ በቃ እንቅልፌን እተኛለሁ ነበር ያለችን። እቃዎቹን ያስቀምጠችው መኝታ ክፍሏ ነበርና በጣም ከምነግራችሁ በላይ አስጨንቋታል። ከዛሬ ነገ ልካለሁ እያለች አይምሯን ረፍት ያሳጣት ነገር ነው። እንግዲህ እህታችን እዚህ የምትሰራበት ቤት ለ6 አመት ያክል ቆይታለች። ከዛሬ ነገ ወደ ሀገር ቤት እሄዳለሁ እያለች ነበር እነዚህን እቃዎች ራሷ ስትሄድ አወጣለሁ ብላ አስባኝ ነበረው። አሁን ላይ ግን ድጋሚ እዚህ የመስራት ሀሳብ ስለሆነ ያላት መቼም የኛ ነገር አይሞላም ታውቁታላችሁ። እዚህ የመስራት ሀሳብ ስለሆነ ያላት እንግዲህ እቃውን እዛ በሚኖር ቤተሰብ እንዲያወጡት አድርጋ እህታችን እቃ ልካለች። ያው እንደተለመደው እቃ አገር ቤት በሚኖር ሰው ሲላክ የቀረጡ ዋጋ ይጨምራል። እህታችንም እንግዲህ ካለችበት ነገር አንጻር የሚከፈለውን ብር ከፍላለሁ እቃ ብትሄድልኝ ብላ በሳሚ ካርጎ በኩል ከዚሁ ዱባይ አልዲሃድ የምትባል አካባቢ አለች። ከዛ አካባቢ እህታችንን እቃ እንደምታዩት በተቻለን አቅም ስታዩት ብዙ ነው፣ ነገር ግን አንድ ካርቶን አንድ በርሜል እንዲችለው አድርገን ያለንን ልምድ ተጠቅመን በጥሩ ሁኔታ አድርገን ልከናል። እናንተም አገልግሎታችንን ለምትፈልጉ ደውሉልን። ሳሚ ካርጎ